Mo'ami caakoo mataa na burratee fi nyaara na burratee argite malee garaan koo nan burranne. Mee maaliif dhuftan addaan kun adda abbaa caadaatiin bar haddoo daa'ima kutaa takkootiin bar. Nan beekame caakoo akkas ta'eeti. Egaa barumsi idimee lakkaa'u baradhaa sila jedhaniifan ka'ee dhufeeti. Garuu barumsa baradheera beektaa? Amma ijoollee wajjin barachuu dhuftanii? Barachuun dhufeeti. Eessatti barattanii? Maalitti eebbifamtanii mee? Yaa micaakoo gara Shawaa Lixaattan baradheeti. Haa ta'uyyuu maleeyyuu ani dhaladhee waggaa 40 mana barumsaa galee beektaa? Tolee. Mana barumsaanitti galeeti. Mana barumsaa jabbilootatti galeeti. Jabbiloota dallaa keessatti baratuu turaniiti. Achi ka'ee waggaa 6-7 gaafan ga'u mana barumsaa olaanaan galee fooqii gubbaattan baradhaa beektee? Fooqii gubbaatti baratuun biyya walataatti? Fooqii gubbaatti baratu. Tolee. Haa taatu malee iddoon sun baay'ee ulfaatti. Liiftiidhaan barannaan bara. Dhugaamoo? Tolee. Kana caala koo achi kaanee manni olataa sun baay'ee ulfaatti. Haa taatu maleeyyuu jabaadheetuma daarii namarra eegeeni. Minaan namarra eegee bobbaasee galcheeni achitti marraqamee ba'ee beekte. Handanyaan ba'een bare. Tolee. Haa ta'u malee gara mana barumsaa olaanaattan immoo gale. Eessadha? Biyya eessaati? Biyya horii jedhamu. Biyya horii fi fardeen jedhamu. Biyyi isaanii lama biyya horii fi fardeen jedhamu. Tolee. Achitti gaafan gadu ganna baaxiyyaa harka tokkoon qabannaa. Bona immoo ulee harka tokkoon qabannaa. Akaawii fooxaatti guduunfannaa beektaa? Tolee. Haa ta'uyyuu malee otoo akkasitti ennuu gaafa birraan bari'ee minaanaa maagee micaakoo baaxiyyaa keenya siin ganna garuu akaawii keenya hin gannu baay'ee tokko beekteetta? Tolee. Haa ta'uyyuu malee micaakoo gizee minaanaa maangee keessatti horii gara qaarmii namaatti gallakkifnaa beektaa? Tolee. Finyoo fu'annee baana finyoo 2. Tolee. Haa ta'u malee namichichi gizee horiin qaarmitti namani lolaati 2 taanee gara horiitti fiignaa beektaa? Tolee. Haa ta'u malee harka tokkoon nadoo keenya guduunfannee finyootti neeti luka lachuutti finyootti dhannee fiigna qaarmii keessa beekteetta? Tolee. Inni tokko horii ari'aa inni tokko immoo nadoo harkisee deemaa beektaa? Gizee gara horiitti dhiyaannee finyoo luka keenyarraa hinnee fooxaa keenya marannee fooxaa keenya marannee horii gudduu deemnaati. Inni horii aleelu horii duwwaa aleelaa inni nadoo baate deemu immoo horii keessa deemaa beektaa? Isayyuu taraa goonaa irra talaa baruutii borummoo taraa baruutii jenne jechuudha. Tolee. Haa ta'u malee micaakoo akkasitti jirru galgala gaafa galleen kutoo keenya kutannee bishaan keenya dhuunee garaan haadhumaarree nu fakkaata beekteetta? Tolee. Wayinee ijoolleen nyaata dadhabanii ijoolleen keenya dhukkubsatti garaan ruurree jedhumaatti. Tolee. Adaa kan akkanaa akkas kan godhe kun maagaadha jedhu beektaa? Tolee. Nuti maagaa miti digaa kan nu ruurreessa nyaatadha beektaa? Tolee. Minaan nuti otuma akkas jennu micaakoo gaafa waggaa 15 gunnu waggaa 16 gunnu namichi tokko dhufee horii biraa na'atee beektaa? Attuudha? Attuu miti. Na jaalata. Namni nama jaalate nama hata? Lakki na jaalata. Tolee. Yeroo sana keessatti gahaati keenyaan nu biraan jirtuu turaniiti. Haa ta'u malee eeleef destiidhaan waliin barree turre beektaa? Tolee. Nuti mana barumsaa horii fi hoolataaf akkas malee mana barumsaa isaan kanaan qabnu beektaa micaakoo? Tolee. Haa ta'u malee gaafa namtichi na fudhatee galuu gara eeleef destiitti gaafa nu geessu wallollee beekteetta? Walirra utaallee wallollee walwallaallee namtichi nu bukkee goreetuma walitti nu firoomse sitti moo micaakoo?
namticha ganama sana gaafa lammaffaan an jaaladhe gaafa duraan dhufee na fudhatu nan jibbee nan boo'ee nan maraadhe mardoon kaase qabaan na dadhabee namni na wajjin boo'ee u'uun jedhe nan ishee ofan ajjeesan jedhe tole gaafa dhaqee mana isaa lama bulu wayni ofan nyaadhen jedhe maaliifi nan jaaladhe baay'ee nama rare ofittan gaabbisan boo'aa ture sana ofittan kolfe tole maalisti marareme maalan beekame caaqoo nama rareeti tole baay'ee masaamoo namicha seetesse marare nama mararaa baay'ee waaqa nama caaqoo arge akkatti nama mararu waaqa sii kennee si agarsiisu waaqa yumti siif kennee si agarsiisu tole baay'ee jaaladhe utuma akkas dhugaa abbaa koo faadha ku calisa jaaladhe baay'ee abbaa faadha calina nama rare waan isaa wallaale mucaaqoo tole bakka yoonni gadi bahee jikoo wajjin gadi baha yoonni ol deebi'ee jikoo wajjin ol deebi'a yoo nyaatte waan nyaatu natti fakkaatu baay'ee isa mararsiifadhe bakka maatii kun dagadhen siin jedhe tole ta'u malee mucaaqoo tokko kanaan jirru ijoolleen godhanne mucaa tokko godhanne mucaa lama godhanne mucaa sadi godhanne beekte tokkitti asiraatti kennee lama hin arganne beekte otuman kanaan jiru mucaaqoo biyya halaa xiyyaaraadhaan deemuun dhagee waree tole birrii namaa kennuuchuun dhagee tole ta'u malee gara Finfinnee kana makiinaa keessa dhaabbadhee gaafan dhufuu gara immigireeshinii gaafan ga'u waraqata wayii birrii fidanii waraqata natti kennanii beekta kutaa akkasii seenii naan jedhani tole kutaa kana waraqata kana laayiti seenaa gaafa jedhanii waraqanni natti dubbachuu dansitti dubbachuun didee beekteetta tole ta'u malee mucaaqoo warri na duuba dhufan na fuuldura galanii ba'u beekte maaliif ani waraqanni natti dubbatu girgiddaarratti barreeffamee jiru natti dubbatu wallaala inni natti dubbatu natti dubbadhu waraqatitti yoon kubaan gaditu qe'ee sagaleen qabdu bishaanitti naqe bishaaniin baddi malee sagaleen qabdu mucaaqoo maalan godhare tole ta'u malee otoo kanaan jirru mucaaqoo macarrashaa gubbaa nan galaa nan ba'a gaafa otoo kanaan jirru mucaaqoo waaqoo na gargaaree tooyyuu gara biyya halaa kana dhufee gara biyya laa kana gaafan dhufu namichi birrii naa kennuudhaafi kayeetoo waraqataaf iskiriftoonni fide beekteetta an dubbachuun danda'u farra minaan jedhatti fakkaate inni kana godhi jennaani mataarraa se beekteetta gaafa mataarraa sun mucaa goddanyaa kootti daawwalee gaafa mucaatiin wal nu ga'u ani barumsa danda'u barumsa mana horii fi barumsa mana oolataa malee barumsa kana waliin beeknu jedheen ka dhugumatti meeti tole kana caala koo mucaaqoo namichi mataarraa niitiin mataarraa nan qaana'e achittan qaana'e tole ta'u malee juusanga kana naaf dhiisanii gaaf kaanii mucayyoo tokko argeeni gaafan turuu mucawwatu gaafan arguu waan tokko nama caraccarsiifti nama barsiifti maqaan ishee mitu diraaraatti naan jedhanii beekteetta tole gaaf kaanii koo mucaaqoo mucayittiin ofitti na fudhatte in caraccarti waan caraccartuun beekuuti caraccarinaan jette daftara mana rabaati nan fixxe irsaasi nan fixxe billaan rabaati nan soqadhaati akkuma abbaan qottoodhaan soquttan soqaati daftara namaa nan fixee ta'u malee otuman caraccaru irraa nan ba'eeti gaafa irraan ba'u mucaaqoo waan tokko walitti caraccartee fiddee kanatti dubbadhu naan jette nallaa natti dubbachuu dide inni natti dubbatu ani itti dubbadhu tole akkuma mana immigireeshinii sanaa ta'uun jetture tole ta'u malee mucaaqoo gaaf kaanii isheen kan macaraccartii biidiyoodhaan caraccartee natti ergiti na cannaqxe mucayyoo sana guyyuma tokko wal argannaa giddiin godhiniti tole na rakkifte na cannaqxe kana godhinaan jetti kana natti ergi dubba'u naan jetti ani waanan dubbadhuun qabu dhufte na cannaqxe kana caalaa haadiyyaan sinii kenna afaan amaaree arabiffaatiin gaadiyyaa dhiifama si gaafadhaati wanta kennaa namaa kennan tokkoon sinii kenna jetti nu gowwoomsitiiti
isa argachuufan jabaadhee halkan hirriba dhabee waqtii sana keessa girgiddaa dhiqaa jira qodaa dhiquu jiraati maaloo biiffee dhiquu jira micaakoo baay'ee sana keessa fatana yeroo sanaan irra anfadhuutiti micittii sana garuu maalan godha tole mee dubbadhaame otuma kana jedhuu dubbachuu natti dubbachuu calqabe beektee aayaa anis dubbisuun calqabee ni sitti dubbachuu calqabee beektee tole ta'u malee micaakoo achirattis immoo isa olaanatti marraqame maaloo sitti hin danda'uuti micaakoo isa olaana gubbaatti marraqame tole ta'u malee micaakoo gaaf kan utuun akkasitti haa jiru ka'eetoo marraqamee as deebi'ee utuman ta'aa jiru mucayittiin sun dhuftee na eebbiftee eebbifamne waldaa ijoollee waaqayyoo jedhamu keessatti eebbifamne marraqamne namni baay'een dhufee nu eebbisee ta'u akkasitti eebbifamne isa kana caalu egaa macaafa qulqulluu dubbachuun an calqabee hundumaan raawwadhe macaafa kana dubbachuu keetii waaqayyo si haa eebbisu na gaafachuu keetii fi mee mucayyittii sanaa maal jetture mucayyooshii kamiin ishee qubee kana sin barsiifte waaqayyo waaqni jiraata gaa'ela milkii siifaa kennu tajaajilli kee tajaajila sirrii heebbifamii ijoolleen kee heebbifamtu tidaariin kee heebbifamu kan kee kan ta'e hundumtuu heebbifamu tarkaanfadhu guddadhu hafuurattis foonittis guddadhu namaaf fakkeenya ta'ii biyya lafaatiif ifa ta'ii biyya lafaatiif ashaboo ta'ii eebbifaminaa jedhii mucaakoo waaqayyo si haa eebbisu jedhii mucayittii sanaan alamitu daaraa jedhamti mee waan tokkoon sin gaafadha waan itti eebbifamtamee natti mimee maalitti eebbifamtamee lana tole sitti immoo mucaakoo maatii os boqonnaa tokkorraan sitti maatii tole hidda dhaloota Iyesuus torri hidda dhaloota Iyesuus Kiristoos sanyii Daawiti sanyii Abrahaam isa kan Abrahaam Isaaq dhalche dhiifamaa Isaaq dhalche Isaaqi Yaaqoob dhalche Yaaqoob Yuudaa fi obboleessa Yuudaa dhalche jedhame caakoo kanatti jiraatiti naaf eebbifame saatiin natti deemee jiraati turtii gaarii egaatis immoo kanuma walitti eebbifame siinan jedhame caakoo jabaadhuuti hunduma saarraawwadhuuti siinan jedhaatti egaa gooftaan si haa eebbisuuti naaf eebbifama turtii gaarii amma deebine dhufnutti chaawooshii ciao waaqayyo si haa eebbisu amiin eebba kasiin fudhadheera ciao maala sii gootu mee sinoo emmoo